namoonni baay'een qarshii irraa arganna jedhanii eegaa kan jiranii fi kanyoota muraasa dura listi ta'e Pixel First eegaa qarshii irraa argachuudhaaf seerota guutuu qabda yookaan immoo wantoota gochuu qabdan muraasa qabadheessiniif dhufee jira. Egaa laa leevilii tokko hanga shaniitti kan argaman Pixel First kaffaltii kamiyyuu hin kaffalu jedhee karaa koomiiniitii isaaniitiin beeksisanii jiranii. Soo karaa sirrii fi isteeppii sirriidha wantoota anamma sirriitti agarsiisu kanneen yoo sirreeffattan kaffaltii keessan salphamatti argachuu ni dandeessanii yookaan immoo gonkubayyuu kaffaltiin isiniif kaffalamu tokkollee hin jiru. Sababni isaas wantoota anamma gochuudhaaf deemu yookaan immoo wantoota wal qunnamsiisuudhaaf deemu kanneen wajjin yoo kan waliin qunnamsiifne ta'e salphamatti kaffaltiin isiniif kaffalamu tokkollee hin jiru. Egaa akkuma asirratti argatan Pixel First maqaa Pixie fi jedhamuun kan beekamudha. Maqaan kun maqaa tokeniin kun itti waamamudha. Akkuma Bitcoiniin BTC jedhamee waamamu inni kunis Pixie fi jedhamee waamama jechuudha Pixel First. So kanaafiyyuu akkuma asirratti argatan yeroo listi ta'etti baay'ee tokko gatiin isaa gabbaa ture. Amma immoo baay'ee tokko ka'ee jira. Akkuma asirratti argatan duwwaa tuqaa duwwaa jaha naannoo san gahee jira. So namoota baay'eedhaan jaalatamaa jira. Namoonni baay'een irra hirmaachaa jiranii. Akkuma asirratti argatan gatiin isaa baay'ee qaala'insa irra jira jechuudha. So isinis Pixel First irratti baalansii walitti sassaabattan gurgurachuudhaaf gatii kanaan gurgurattanii qarshii argachuudhaaf salphamatti wanta sirreeffachuu qabdan muraasa isinitti agarsiisa. Egaa guyyoota muraasa dura waliitiiwwan adda addaa irratti listi ta'ee jira. Keessattuu kan akka Bybit, Bitgate kan jedhamuu fi kanneen kana fakkaataniin irratti listi ta'ee jira. So wantoota anamma isinitti agarsiisu kana yoo kan sirreeffanne ta'e gonkumayyuu qarshiin isin irraa argattan hin jiru waan ta'eef wantoota namni isinitti agarsiisu steppiidhaan isinitti agarsiisa. Sirreeffadhaa ergasii immoo kaffaltii keessan salphamatti guyyoota muraasaaf booda gaafa Juulaay 25 irraa kaasee kaffaltii akka eegalaniidha kan ibsan. So qarshii keessan salphamatti argachuu dandeessan. Garanumaan gara barnoota keenya kanarraatti osoo hin ceehin assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee kan jirtan dhageeffattoonni YouTube chaanaalii Soofumaraab. Bakka jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haadha qabu jecha viidiyoo tana keessatti Pixel First irratti wanta beekuu qabdanii fi wanta sirreeffachuu qabdan keessattuu kaffaltiin isaanii leevilii tokko hanga shaniitti kan argaman warroota leevilii kana keessatti argaman amma fakkeenyaaf leevilii tokko irratti argaman akkaawuntii kanaan jechuudha. So leevilii kana keessatti namoota argamaniif kaffaltiin kafalamu tokkollee hin jiru jedhanii jiran. So kaffaltii leevilii keessanii akkaataatti guddifachuu dandeessan daashboordiidhaan wal qunnamsiisu waalettii keessanii wal qunnamsiisuun dirqama keessan jechuudha. Wantoota kanneen sirriitti beekuun dirqama keessanii. So steppiidhaan isinitti agarsiisa hanga dhumaatti nafaana turaadha. Obboleewwan yeroo jalqabaatiif gara YouTube chaanaalii kanaatti dhuftan YouTube chaanaaliin kun YouTube chaanaalii barnootaati waan ta'eef subscribe gochuudha ammaatti ta'a. Akkanumallee viidiyoo kana immoo like share gochuudhaan hiriyoota keessan hin dhaqqabaadha. Deeggarsi keessan guddaan YouTube chaanaalii kana irratti like subscribe share gochuudha. Nafaana tura. Egaa jalqaba irratti kan isinitti agarsiisu akkaataa ittiin salphamatti dhaggeeffattu kan godhu daashboordii ittiin banachuu dandeessanidha. So asirratti akkuma asirratti argatan kiliin gochuudhaan karaa adda addaatiin baalansii asirra wal sassaabattan kana qofti gahaa miti. Sababni isaas daashboordii mataa keessanii banachuu qabdanii daashboordii kana karaa lamaan banachuu dandeessanii tokkoffaa akkuma asirratti argatan riwardis keessa ergisiisanii booda ergasii immoo taaskis kan jettu argama ishee keessa ergisiisanii booda dakana yeroo dhuftan dhaggeeffata kan koo keessa kanatti daashboordii saayin aap daashboordii kan jettutu jira ishee barbaaduudhaan argachuu dandeessan. Salphamatti bakka inni irraa argadhu akkuma asirratti argatan bakka piroofaayilii maqaa kiyyaa itti argamu kanarratti kan telegiraamaan piroofaayilii isaan ittiin nagalmeessan kanarratti kiliin gochuudhaan ergasii immoo salphamatti daashboordii banachuu ni danda'a jechuudha. Ergasii immoo akkuma asirratti argatan daashboard kan jettutu jira ishee irra kiliqii gara websaayitii isaanii kan Pixel First itti na fudhata rejistar godha jechuudha. Rejistar gochuudhaaf immoo gootu rejistareeshin kan jettu kan irra kiliqii gochuudhaan salphamatti asirratti imeelii keessan guuttanii daashboardii banachuu ni dandeessan isiniin jedhee ture. So amma namoonni baay'een nuuf hin galle waan jettaniif akkaataa ittiin saayiniin gootan steppiidhaan isitti agarsiisa karaa lamaan tokkoffaa imeelii keessanitti galchuudhaan ergasii immoo agreetanii paaswoordii keessanitti galchitanii ergasii immoo salphamatti banachuu dandeessan. Yeroon imeelii bilbila keessanirraa qabdan immoo saayin in wiiz googil kan jettu ni argamti. Salphaan isaadha imeelii bilbila keessanirraa qabdan yoo ta'e isarra kiliik gootanii ergasii immoo imeelii bilbila keessanirratti argaman keessaa isin filachiisa jechuudha. Isin filattanii imeelii bilbila keessanirraa qabdan keessaa jechuudha. Fakkeenyaaf imeeliiwwan an bilbila kan koorraa qabu naaf fidee jira isaan keessaa tokko ni filadha jechuudha. Ergasii tokko ni filadha isaan rejistar godha jechuudha filadhee jira. Ergasii immoo kontiinuu kan jettu kanarra kiliik godha gara fuulduraatti ni deemaa jechuudha. Salphamatti amma daashboordii banachuudhaaf deemaa jirraa jechuudha dhaggeeffata kan koo. Egaa irra deebiidhaan gootu rejistireeshin kan jedhutu irra kiliik gootanii gara fuula kanaatti isin fudhata jechuudha. Inter riifaraal koodii isin jira. Riifaraal koodii kana yoo kan itti fayyadamtan ta'e egaa Pixel First 30 argattan. Pixel First jechuun egaa kuni Pixel First dha. Pixel First akkuma Pixel First jedhamee beekama. So kana beekuu qabdanii Pixel 30 argattanii jechuudha. Isa argachuudhaan riifaraal koodii kanatti fayyadamaadha. Diskiripshinii jala isiniif kaayaa. Akkanumallee liinkii daashboordiidhaa diskiripshinii jala isiniif kaayaa. Dabalataan immoo dhaggeeffata kan koo
koodii kana yoo fayyadamtan koodii an diskiriipshinii jala siif kaa'u koodii kana salphamatti chaanala kan koo kan telegiraamaa irratti leenii argattu chaanala kan koo kan telegiraamaa argachuudhaaf immoo atsoof maraa peettanii sarchii ogootan salphamatti argachuu dandeessanii rifaraal koodii kana bakka kanarratti koppii godhatanii fidanii asirratti galchitu jechuudha. Ergasii immoo dhageeffatu kan koo konfarm ta'etu kanarratti kilik gochuudhaan egaa piksii fi soddoma kan argachuu dandeessan jechuudha. Konfarm jettanii asirra kilik gochuudhaan jechuudha. Ergasii immoo go'attu neekes ta'etu kanarra kilik gootanii gara dhumaatti seeruudhaan haala kanaan daashboordii ni baratan jechuudha. Egaa dhageeffatu kan koo daashboordii steppii salphaadhaan badannee jirra. Egaa profaayilii keessan asirratti edit gochuudhaan sirreeffachuu ni dandeessanii akka barbaadanitti jechuudha. Daashboordii gara daashboordii erga seentanii booda dootii sadii yookaan sarara sadii kanarratti kilik gochuudhaan wantoota asirratti beekuu qabdan tokko tokko isinitti agarsiisa jechuudha. Egaa kanneen keessaa tokko profaayiliidha. Profaayilii oradii barannee jirra edit gochuu ni dandeessan. Inni biraa immoo asuma irratti riifaraaliidha. Riifaraal kan jedhu kanarra kilik gochuudhaan riifaraal liinkiitu isiniif kennama jechuudha. Amma fakkeenyaaf kan koo koodiin kan koo isa kanadha. Riifaraal koodii kan koo salphamatti akkanumallee liinkii isaa kan daashboordii kanaa jechuudha. Diskiriipshinii jala isiniif kaa'a lamaanuu achirraa argachuu ni dandeessan. Isa kana namootaaf riifaraal gochuudhaaf yookaan namootaaf sheer gochuudhaan invaayit gochuudhaan salphamatti piksii fi muraasa isiniif kafala kanfaltii ni argattu jechuudha. So inni tokko isa kanadha. Liinkii weebsaayitii daashboordii kanaa kan piksel versi jechuudha. Isa kana koppii gochuudhaan kanneen lamaan iyyuu namootaaf invaayit gochuudhaan riifar gochuudhaan koinii walitti sassaabachuu ni dandeessanii jechuudha. Daashboordii steppii salphaa kanaan barachuu ni dandeessan. Inni biraa immoo dhageeffata kan kan isinitti agarsiisuu barbaadu taaskis kan jettu argama. Taaskis kan jettu kanarra kilik gochuudhaan egaa wantoota lamattu argama. Soosaayitii fi akkanumallee indiviijuwaal kan jedhamutti argama. Taaskiiwwan adda addaa argattu jechuudha. Taaskiiwwan kanneen akkuma asirratti argan gootuu kan jedhu kanarra kilik gochuudhaan egaa koinii adda addaa walitti sassaabachuu ni dandeessanii. Reed moor kan jettu kanarra kilik gochuudhaan immoo wantoota bal'inaan dubbisuu ni dandeessan jechuudha. Wantoota asirratti argaman egaa riifaraal liinkii kanneen karaa tiwutara isaanii karaa adda addaatiin jechuudha. Foloo gochuudhaan egaa dhageeffatu kan koo taaskiiwwan kanneen walitti sassaabachuu ni dandeessanii jechuudha. Isaan kanneen fixuu hin dagatinaadha. Individual kan jedhullee ni argama. Egaa kanneen keessatti illee wantoota baay'eetu jira. Kanneen keessaallee akkuma asirratti argatan fuula tiktookii isaanii filoo gochuu kan pixelverse wantoota baay'eetu jira. Chaanala isaanii kan telegiraamaa join gochuudhaan pixify yookaan immoo balansii isin argachuu dandeessan illee jalarratti ni argama. Isa rakkili gootanii ergasii immoo chaanala isaanii kan telegiraamaa yeroo join gootanitti jechuudha salphamatti gootuu kan jedhutu argama. Ergasii salphamatti wanta kana argachuu dandeessan taaskii kana xumuruu dandeessanii yeroo nuti fudhata waan ta'eef soosaayitii kan jedhuu fi individual kan jedhu keessatti taaskiiwwan argaman raawwachuudhaan salphamatti chaanala isaanii kan telegiraamaa kan tiwitaraa kan adda addaa jechuudha join gochuudhaan salphamatti taaskii kanneen argachuu dandeessanii so isa kanattillee itti fayyadamaadha. Inni biraa immoo dhageeffatu kan koo staakingii kan jedhutti argama. Staakingii kan jedhu kana akkuma asirratti argaa waalitiiwwan baay'eetu jira. Waalitiiwwan kanneen keessaa kanneen waliin staak gochuu jechuudha wanta biraati miti. Egaa isa kanas haala kanaan akkaawuntii keessan kan sirriidhaa yookaan waalitii keessan sirriidhaa wal quunnamsiisuu jechuudha. Egaa baay'ee tokko salphaadha jedhee yaada. Wanti guddaan isin asirratti beekuu qabdan dhageeffatu kan koo daashboordii irra seenneetiin isinitti agarsiisa. Asirratti mallattoo onni kan fakkaattu argama. Ishee irra kilik gochuudhaan asirratti wanti isin dogongoruu qabnu wantoota lamaadha. Tokkoffaa waalitii keessaniin konneekti gochuudha. Lammaffaatoo waalitii keessaniin konneekti gochuudha. Egaa inni kun daashboordii irratti kan konneekti gootanii fi akkanumallee piksel farsii keessan irratti isa jalqabaa bakka kanarratti akkuma asirratti argatan kilik yeroo isin gootan waalitiiwwan asirratti argamu kanneen keessaa kan barbaadan baaybiitii yoo filatan faaya baaybiitiidha. Asirrattis jechuudha daashboordii irratti illee piksel farsii irratti illee jechuudha asirratti bootii isaanii irratti illee tokko ta'uu qaba. Fakkeenyaaf toon kiippariidhaan wal quunnamsiisa yoo ta'e toon kiippari kan jedhu toon kan jedhu kanarra kilik gootaa. Ergasii immoo asirratti ni filadhaa jechuudha dhaggeeffatu kan koo egaa toon kiippari ni filadha jechuudha. Toon kiippari kan jettu kanarra ni filadha. Ergasii immoo akkuma asirratti argatan wal quunnamsiisaa jechuudha. Akkuma asirratti argatan wal quunnamsiisa lamaan isaatti toon kiippari kan kootii fi piksel versii wal quunnamsiisaa jechuudha. Asirratti bootii irratti piksel versii bootii irratti jechuudha. So akkuma asirratti argatan isa kana akkuma asirratti argatan toon kiippari kan kootii wal quunnamsiisuudhaaf deemaa jira. So connect to wallet jedha. Maaliif an hin qaba waan ta'eef isin garuu yoo hin qabdan ta'e baradhaa isin jedha toon kiippari akkaataa ittiin barachuu dandeessan salphamatti isinitti agarsiisa jechuudha. Yeroo biraa connect wallet kan jettu kanarra kilik gochuudhaan wal quunnamsiiftanii jechuudha. Egaa paaswoordii keessan isin gaafata. Ergasii paaswoordii keessan itti galchuudhaan salphamatti connect gootan jechuudha. Egaa dan isiniin jira jechuudha. Dhumarratti konneekti goonee jira jechuudha. Egaa maalii fi maalidha kan walitti qabsiifne jechuudha. Amma salphamatti silversii kan kootii fi akkanumallee waalitii kan kootiin asirratti wal quunnamsiisee jira jechuudha. Akkuma asirratti argatan waalitii kan kootiin asirratti wal quunnamsiisee jira. Egaa kan biraallee konneekti niiwu waalitii kan jedhullee kirigoo jechuudhaan isa kana diileet gootanii wal quunnamsiisuu ni dandeessanii jechuudha. Inni asirratti wal quunnamsiisee fi inni asirratti wal quunnamsiisanillee tokko ta'uu qaba karaa weebsaayitii isaaniitiin jechuudha.
asarratti illee wal qunnamsiisan. Fakkeenyaaf toon waalid kan jedhu kanarra kilik gochuudhaan salphamatti asarratti connect gootan jechuudha. Isa kanallee tokko ta'uu qabaa jechuudha. Gifata tokko asarratti kilik gootanii ergasii immoo tokko waalidiidhaan wal qunnamsiiftanii jechuudha. Salphamatti ammas connect waalid kan jedhu kanarra kilik gochuudhaan ergasii immoo paaswordii keessan kan toon kiipariidha kan tooniidha jechuudha. Galchitanii ergasii immoo dan isiniin jedha jechuudha. Egaa karaa lamaaniinuu akkuma asarratti argatan wal qunnamsiifne jira jechuudha. Egaa akkuma asarratti argatan asarratti mallattoo kanarratti kilik yeroo gootan waalidii toon waalidiidhaan asarratti illee wal qunnamsiisee jira. Salphamatti telegiraam irratti illee waalitiidhaan wal qunnamsiisee jira. Waalitiin asirratti wal qunnamsiisee fi kan daashboard irra wal qunnamsiisee tokko ta'uu qaba jechuudha. Egaa dhaggeeffattoota kan wanti isin beekuu qabdan tokko isa kanadha. Egaa inni biraas waalitiidha. Waalitiidhaan illee waalitii connect waalit kan jedhu kanarra kilgootanii waalitiiwwan askee irratti argaman kenne keessaa tokko wal qunnamsiiftanii jechuudha. Waalitiin kun tokko ta'uu qaba kan daashboard irratti argamuu fi bootii irratti argamu jechuudha. Egaa wantoota kanneen bal'inaan dhaggeeffattoota kan kana fakkaata. Egaa wantoota baay'eetu asirratti argama. Piitis kan jedhu kanarra kilgochuudhaan asirrattis avaatarii kanneen maqaa kennuudhaan daddaa taphachuudha. Kooniiwwan kanneen riwardiiwwan kanneen illee walitti sassaabachuu ni dandeessu jechuudha. Egaa wantoota baay'eetu asirratti argama. Daashboardii akkaataa ittiin waliin banachuu dandeessan, akkaataa ittiin waalitii connect gochuu dandeessan isinitti agarsiisee jira. Xumura irratti wanti isinitti agarsiisu asirratti leevilidha. Leevilii akkaataa ittiin guddifachuu dandeessanidha. Leevilii kan jedhu kanarratti leevilii fakkeenyaaf leevilii irratti argamu leevilii jalqabaati. Soo leevilii kana guddifachuu qabdan. Leevilii tokko hanga shaniitti kaffaltiin kaffalamu tokko illee hin jiru. Soo kanaafiyyuu leevilii guddifachuudhaaf asirratti kilik gootanii yeroo waalitii waliin connect gootan leevilii tokkoffaan already isiniif banama. Inni lammaffaadha get level 2 kan jedhu kanarra kilik gootanii ergasii immoo upgrade godhee akka fixuutti ni ergatanii ergasii firimatti leevilii kana guddifachuu ni dandeessanii jechuudha. Egaa akkuma asirratti argatan kongiraas ni jira. Egaa akkuma asirratti argatan kun kan jedhu kanarratti kilik gochuudhaan egaa leevilii lammaffaadha seenuu ni dandeessan jechuudha. Egaa dhaggeeffattoota kan koo salphamatti leevilii lammaffaadha seenuu ni dandeessanii. Akkuma asirratti argatan leevilii lammaffaa seenee jira. Egaa view task 2 is ni jira. Egaa isarra kilik gochuudhaan ammas leevilii keessan ol guddifachuu ni dandeessan jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo akkuma asirratti argatan taaskiiwwan asirratti argamu kanneen hojjechuudhaan fakkeenyaaf akkuma asirratti argatan taaskiiwwan kanneen yookaan mo'attan ta'e salphamatti wantoota 8tu ni dhufa. Wantoota 3 kanneen yookaan mo'attan ta'e egaa salphamatti leevilii guddifachuu dandeessanii jechuudha. Ergasii immoo leevilii hanga 4 erga darbitanii booda leevilii 5 ni geessanii. Egaa leevilii tokko hanga 4 kan argaman salphamatti kaffaltiin isiniif raawwatamu hin jiru waan ta'eef leevilii keessan guddifachuu dandeessanii jechuudha. Egaa dhaggeeffattoo kan koo hamma tokko viidiyoon kun isinitti dhiirata waan ta'eef wanta tokko tokko isinitti agarsiisee jira. Leevilii keessan guddifachuu dagatinaadha. Leevilii keessan kan asirratti argamullee daashboard irratti illee salphamatti jechuudha. Gammatti leevilii isaa asirratti akkuma asirratti argata profiilii keessan illee edit godhaadha. Dhaggeeffattoo kan koo wantoota baay'eetu asirratti argama waan ta'eef yeroon qabu waan ta'eef wanta haarawa isin hanga tokko isin barsiisuudhaaf qofa dhufe. So asirratti illee daashboardii keessan wantoota rifaral linkii kana namoota erguudhaan akkanumallee vaalansii keessan guddifachuu dandeessanii leevilii keessan illee guddifachuu dandeessanii taaskiiwwan adda addaa asirratti taphachuudhaan taaskiiwwan kanneen soosaayitii keessatti argamuu fi individual keessatti argamuu miniitiiwwan adda addaa join gochuudhaan jechuudha. Salphama taaskiiwwan kanneen walitti sassaabachuudhaan daashboardii keessan irratti egaa leevilii keessan illee akkanumallee leevilii kan koo amma duwwaadhaa fakkeenyaaf namootaaf invaayitii yeroo godhe taaskiiwwan kanneen yeroo xumure wantoota adda addaa geemii adda addaatu jira as keessatti yeroon taphadhe salphamatti wanta kana dhaggeeffattoo kan koo egaa guddifachuu ni danda'a jechuudha. Wantoota baay'eetu jira waalitiidhaan illee connect yeroo gootanitti wanta isiniif kennamutu jira. So kanneen hundayyuu dhaggeeffattoo kan koo isteeppiin amma isinitti agarsiise kanaan itti fayyadamuu dandeessanii. Akkuma asirratti argatan vaalansiin kan koo duwwaadha. Leevilii kan koo illee duwwaadha. Sababni isaas asirratti taaskiiwwan kanneen waan hin xumuriniif jechuudha. Isa kana akkaawuntii kana isinitti agarsiisuudhaafi yeroo biraa immoo bal'inaa wanta hafee gaafii isiniif hafee jedhee yaadu isiniif qabadhee kan dhufu ta'a jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo dhumarratti of eeggannoo isin gochuu qabdan asirratti waalitiin isin connecti gootanii fi daashboard irratti connecti gootan tokko ta'uu qaba. Sababni isaas wanti kun kaffaltiin kun kan isiniif kaffalamu waalitii kanneen wal qunnamsiisuudhaan waan ta'eef waalitiin kunneen tokko yoo hin ta'in daashboardiitii fi kan bootiidha jechuudha. Kaffaltiin isin argattan hin jiru jechuu barbaada. Egaa dhaggeeffattoota kan koo viidiyoo kana keessatti salphamatti wantoota tokko tokko piksel versiin wal qabatee wantoota dhiyaataa jiran hamma tokko isiniif deebisee jira jedhee yaada. Wantoota bal'inaan akka viidiyoo isiniif hojjedhu yoo barbaadan ammoo komantii jalatti yaada keessan naaf ibsaadhaaf viidiyoo irratti isiniif hojjedhaa. Rakkoo tokko hin qabu garuu gabaabinumatti dhaggeeffattoota kan koo wanta kana irraa fayyadamtan jedhee yaada. Warroonni YouTube chaanaalii kana afaan haa ta'an subscribe godhaa. Viidiyoo kana immoo laayikii, sheer gochuudhaan hiriyoota keessaniin akka baadhaa. Yeroo biraa viidiyoo biraatti walitti deebina. Horaa bulaa.